Jaalachuun jibbinee jibba fedhee jamaree akkan kaleessa ta'ee narra sodaadhe malee takka lama miti koo daddabalee tan cabe irraan. Jaalachuun jibbinee jibba fedhee jamaree akkan kaleessa ta'ee narra sodaadhe malee takka lama miti koo daddabalee tan cabe irraanfachuun didee gadhe garaa dadhabe. Jaalachuun jibbinee jibba fedhee jamaree akkan kaleessa ta'ee narra sodaadhe malee takka lama miti koo daddabalee tan cabe irraanfachuun didee gadhe garaa dadhabe. Akkam godhuree jamaree tuufanii jibbaadhe sitti qafedheen dabalee. Shamarran amma akkatti boo'ichaanii miidiyaa dhiphisan tuni tuunta jaarsi nikaah irraa buuse, tuunta karaa ittiin heerumtu dhabdee, dhiirummaan tokko isii dubbisuu dhabee, jaalalaan gubattee bobeesse, waan taatu dhabdee kaamiraa jala ciiftee boo'aa jirtu. Tuun ammoo ta Maammaduun ijaazaa buufatee mallaqaan dhukkee irraa kaasee isii ari'e asirra teessee boo'aa jirti jechuudha. Uummata waslaattaa waa'ee qabrii isinii himanii akkana boo'aa jirtan immoo guyyaa qiyaamaa isinitti himan. Osoo hadiisa itti himanii hin kolfiti. Akkam nagaa jirtu? Nagaa keessanii jirtu? Micaa hojii kee nyaadhu abbaa ta'e. Hojii kee nyaadhu abbaa. Hojii kee nyaadhu siin jee abbaa ta'e nu galaaftee madaa nutti kaaftee maaloo abbaa koo maal si goone, maa nu galaafatta? Maal si goone abbaa, maal si goone? Ulfaadhu garuu, ulfaadhu. Ulfaadhu, sirbi kee bareeda bareeda, lubbuu nama raasu kunoo qalbii nu keessaa fudhattee abbaa tokko tokko irra nu bulchite. Madaa nutti kaafte, madaa takkaa hooqannee hin beekne nu hooqachiifte abbaa. Takkaa kan nu dhukkubee hin beekne nu dhukkubsifte abbaa. Hunduu madaa qabu hooqate. Hunduu gadi yaafate gaa. Gadi yaafate gaa, seefii isaa gadi yaafate, kan duraa seefii godhate muruun gadi yaafate gaa abbaa. Ulfaadhu gaa. Ulfaadhu, waan biraa maal siin jedhu, ulfaadhu. Eessa ati garuu? Eessarraayi? Eessarraayi qacalee koo? Ulfaadhu. Ulfaadhu, torbee tokko guutuu kunoo ifa baaftee een gadda torban tokko hin geenye umne. Umne abba. Umne. Ufi garuu eessarraayi ati? Ulfaadhu. Ulfaadhu, atis madaa kee qaba. Takkittuma nutti gadi kaafteen biitti maraatte, kunoo bututtuu gatte biitti. Ani kun halkanillee sirbaatan bula abba. Halkanillee kun afaaniin hin badu. Irraanfadhe waan ana harkaa qabu hundaa. Ulfaadhu. Homaan hin gaabbitu. Homaan hin gaabbitu, faaxeen maraattee maammadoon hin boo'a, faaxeen hin boochi. Homaan hin gaabbitu siin jedha. Galatoon garuu. Galatoon, ulfaadhu qajalee Oromoo. Qeeqaa koo maal bakkuma dhaqxeetu maduma nu tuqxe. Sirbaa miti, maduma nu tuqxe, maduma keenya nu tuqxe. Edaa hunduu quuqama qaba. Quuqama qaba. Ani hin gaddallee tuffadhee tuffachamee taragaagga'e jettan taragaagga'e. Baay'ee taragaagga'e. Har'a gadhiise gaanis naa gamteen nan gadi baase. Gadi baase gaa abba, akkam goona ree, biyya walii gale. Ana bicha tafe, ana bicha tafe, ana bicha nan gadi baase, har'aanis naa gamteen nan. Ulfaadhu abbaa koo, ulfaadhu, guddadhu, guddadhu, guddadhu. Afaan kanaan ilma nagaa intala nagaa ungadhu, ungadhu, ungadhu abba. Faaxee fi maammadoon gaa jajjabina. Jajjabina isinii hawwa. Jajjabina isinii hawwa. Jabaadhaa. Gadi yaafadhaa. Seefii dura sammuu keessa qabdan buluu gadi yaafadhaa. Abba shinti beetiin qulqulleessa moo mana qulqulleessa? Samare namittiin too na yaamti, na yaamti, tegees. Ani maafan agaare sammaa asitti godhadhe, asitti godhadhe, samare samare samaree malee na dide garaan akkaman taare, na baasuu citte, mana kiyyaa isaatis na baasuu cittee, ba'uu citte, hojii kana dhiisatii ba'uu citte. Namittiin kaleessa natti aarte masiyyaa mamaa dhageenya anna rakka. Ani sammaa asitti godhatan shaashii tan akkanatti itti cufa laal. Namittiin hoo ufte sammaa haan agartu ana. Maal taate, gurri maal si ta'e namitti akkattan. Samare samare, hojii kee nyaadhu abba. Ulfaadhu. Nuu jiraadhu. Kan biraa, kan biraa, kan biraa, kan biraa nuuf dhibee faaxes faarsi gaa. Faaxeetu jajjabina. Akkam jirta waboo koo, waboo maqaa 50? Akkam jirta waboo koo, waboo maqaa 50? Dabbasaan naan qabamu akka dubra zabanaa. Dabbasaan naan qabamu akka dubra zabanaa. Bakkeen ani jiraadhus kunoo biyya Arabaa. Wanti hin nyaanne hin jiru, wanti nan dibne hin jiru. Ganamaa fi galgala. Itoophiyaa galuudhaaf Abiy shifta jedhee morma kan koo na qala. Akkatti immoo jiraadhuuf, akkatti immoo jiraachuuf qophaa kan koon jiraadha namoota nan gaafatu. Maammadoon ammaa beeku warra mataa dheeratu, warra fuula dibatu, haqanii qubaan qeequ. Naa bilbili marroo koo ka'een bosona gala. Eessa jirta marroo koo? Eessa jirta waboo koo? Ka'een daggala gala. Eenyu wajjin jiraachuuf? Eenyu wajjin jiraachuuf akkanatti deema? Naa bilbili marroo koo ka'een bosona gala. Wallagga moo Ginjii Baale moo Wallo bakka jirtu natti himi ka'een bosona gala. Diina Oromoo qala.